As jalatti deebi'iiti waa laaqi. Ilma jazbaadha. As jala dhuftee waa takka barreessitee jennaan as jalatti sin dhiisu ani. As jala dhuftanii warri waa babarreessitan kunniin jechuudha. Ati as jalaa si fuudhaa qoy. As jalaa si haqa malee akkanatti sin dhiisu. Ilmaan sharmuuxaan karaa irratti dhadhalte. Deebii barreessi. Ilma haadha sharmuuxaadha. Fuula kee dhoyfattee as jalatti Roomaa Muhammad arrabsuu hin dandeettu. Konkicha haati lagaa galtee Roomaa jechuun intala abbaa beekan, intala gosa beekan, intala abbaa torba laakkaadhee gosti kiyya Oromoo qulqulluu Arsichatti galtuu jechaadha. Ilmaan diqaalaadhaa ilmaan nadoo jalaa gugguuran Roomaa as jala deemtanii arrabsuu hin dandeettan waan kiyya jalatti dhuftanii. Shaarmuxoota ilmaan sharmuuxaadha. Amma isin qalbii teessan qalbiin isin akkanatti muka uf kekkeettaniifi dhugaa rabbii dhugaa baasee dubbadha. Oromoo Walloo irraa na kutuu dandeettani. Maan na arrabsitanii miti? Yoo dandeettan suuraa Roomaa Muhammad mukatti rakkisaa olii gadi hin deema. Ani tana. Ani bakka kana jira. Shaarmuxoota maal taatanii isinirraa dubbadha. Ilman sharmuxaadha arrabsitanii arrabsanii garaa namaa kuttaniiti nama jala dhuftaniiti waan barbaaddan laaqa achitti waan barbaaddan. Ani bakka isiniif hin qabu. Ndee lafaa kaataniiti maal ta maal ta maal taatan? Maal taatanii maaltu isin dhibellee maaltu isin ga'ellee. Waan kiyya keessa na biran dhuftan anja keessan uf jalaa bolook na gootanii na balleessitan hundi keessaniyyuu. Rakkoon isin qabdan maali? Rakkoon isin dhuftanii as jalatti na arrabsitaniif maali? Natti himaa. Natti himaa kolkollee isinuu oduuf hin qabdani fuula keessan dhoyfattanii as jala dhuftanii na arrabsuullee hin dandeettanii. Akka barbaadetti ani Roomaa Muhammad jechuudha. Na dhaggeeffadha. Roomaa sanyii Oromoo Walloo jechuudha. Na dhaggeeffadha. Odoo morma kiyya ila asiinii miti ifa baasee isinitti hima gubadha asiinii miti asiin kana gorraan taate Walloo irraa du'a malee wanti biraan nan bisu. Qaaqa keessaniif ani yoo ka haasaa waan Walloo dubbatuu dhiisu taate arraba keessaniif yoo waan Walloo ka dubbatuu baatu taate anumatuu duraan intala faayidaa hin qabne jechuudha namni funyaan qabee olii gadi harkisuu jecha. Ani Roomaa Muhammad namni funyaan qabee olii gadi na harkisu tokko illee hin jiru. Anatu muka isin kaa'e. Asirra taa'a akka mucaan baanu. Abbaa barbaade irraa dubbatuu danda'a. Oromoo gola 11 irraa akka barbaadetti dubbatuu qaba mirga itti qaballe. Maaliif jennaan waan intala Oromoo ta'eef waan intala Oromoo ta'ee Oromoo ta'ee dhaladhee Oromoo ta'ee uumameef akka barbaadetti saba kiyyarra bakka fedhetti haa dhalatu. Dawoo sheeyxaanaa keessatti haa dhalatu. Irraa na kutuu hin dandeettan. Anatu muka isin kaa'e. Ijaaramaa isin. Maal abbaa keessaniitiif na jala deemtanii na arrabsitan fuula keessan dhoyfattanii. Har'as ta'es borus ta'e Walloo akkuma tanaan dura isinitti hime ifa baasee isinitti hima. Walloo sagaleenillee waan qabuunillee ummata Oromoo Walloo irraa wanti na daangessaa du'a bichaadha. Ka kanarraa hafe anatu kana isin kaa'e. Diqaalaawwan maal abbaa keessanii dee na jala aslan isin na jala hin jirtanii hinaaffaaf ofirraa guutuun keessan boloo gootanii na fixxanii na jala iyyuu hin jirtan ofirraa na baaftan ofirraa na dhiibdan. Ani yoo akka waan isin barbaaddan yoo isin laayixanii dhiira dhalaadhaan waan barbaaddan isin of keessa gadi lafan lafaa ooltan ani bakka isiniif qabaa isin ta'ee dhaladhe isin beeka. Sooshaal miidiyaatu walitti nu qabe hunda kennaa maal hin na beeytanan eenyuun akka ta'e. Afaan keessan bantan odoo namni ol hin seenin nama jala deemtanii nama arrabsuuf deemtan. Aslan ani si jammar amma booda laayivii illee yoo dhufe isiniif bakka hin qabu. Ana kan baay'inni kiyyallee maabilli kiyya ijoollee Wallooti. Ani ka qabadhee dhufuun illee surba Oromoo Wallooti. Natu muka isin isinit caccabse. Shalleewwan. Maalumatu isin ga'ee waan kiyya jala maal inni ati mallattoon gaafii ati kanatti ergaa ooltu Muhammad jala deemte. Ha? Maal maal natti ergite? Ani waan tokko waan nam tokko jaalala namni namni tokko qabuuf an ifa baasee isinitti hima. Obsi obsanii obsanii daangaa yoo darbitanii jettan isin himuun barbaachisaadha. Jaalala nama tokko jaaladhu jaalala yookaan Oromoo kutaa tokko ani jaaladhu yoo ani quufee dhiise bichaa yoo ruhii tiyya quuftee dhiifte bichaa irraa deebi'a malee Kolkoleewwan, isin na deebisuu hin dandeettan. Wallaahi billaahi, isin na deebisuu hin dandeettan. Keessaan laayixan, commentiin laayixan, wanti isin hin laayixan jiru, wantummaan isin baxabbanne hin jiru. Maaluma isin ga'e na jala dhuftanii, na jala dhuftanii na arrabsuun isin barbaachisa? Na beeytanii? Bakka an jiru na beeytanii? Waan barbaadde yoo isin kolkolee, ilmaan haadharawaa, ilmaan dulloota, dulloota, profileii keessan dhoyfattanii, araba irra kakkaattanii, goljaa karkarroo bineensa nama nyaatu ka bishaan keessa galu ka fakkaatu fuula keessan dhoyfattanii as baatanii as jalatti nama arrabsitanii jecha. Garuu gosa namaa himataa, ilmaan Sidaamoo irraa bitan, ilmaan akaakayyuu fi abaabayyuun akka wanteessan Sidaamoodha. Qushaasha, maalummaa keessaniif nama arrabsitan? Odoo namni isin hin tuqin maaliif nama arrabsitan? Roomaa, waan keessan dubbatuuf dhufte, waan keessan dubbadha. Wanti isin dhiibdanii dhiibdaniitiniin gosa namaa keessaa nama baaftanii bari. Isin gosooma eenyutu Arsii isinii kennu? Ani intala Arsichaati. Maal abbaa keessaniitiif isinummaan na jala deemtanii arrabsuun maaliif isin barbaachise? Wallaahi muka isinitti galchan. Abbaa fedhe bakka isin hin qabuuf kana quba qabaadha, quba qabaadha. Qalbii teessan gowwittii, qalbii teessan ajoo'itu, qalbii teessan ta faayidaa hin qabne sanatti waa himaa malee qalbii Roomaatitti waa himuu hin dandeettan. Maaliif jennaan, qalbii teessan naaftuu namni tokko nama namni tokko nama tokko maa jaalata jettanii irraa nama dhoogguuf, qalbii teessan naaftuuf, qalbii teessan kolkolleef, qalbii teessan furraammatti hima. Way warabbal kaaba, Oromoo tana keessa Oromoo muraasa namni maaliif waan Wallaggaa, Walloo kanarraa dubbattan ani hin jennu. Martuu dhufeetuma ati Walloo malee supportiin gootu jedhan. Marti isaaniitu mirga itti qaba. Ka fedhe, ka fedhe hordofee, ka fedhe irraa dubbadhee, ka fedhe bira dhaabbadhee, abbaa barbaade dhiisuun mirga itti qaba. Dee inni kabaabar teessoo kabajaa abbatuuf jalaan deemaa jedhan. Odoo ani isin hin tuyin, odoo isin maqaa keessan isin hin dhoofne, ilmaan diqaalaa jechuudha. Ilmaan haati lagatti dhalte, rimaa lagaa fuutee galteeni, qushaasha, fuula keessan dhoyfattaniiti akka eenyuun taatan isin hin beeka. Akka ijoollee kutaa eenyu taate warri na arrabsu, ka keessaan dhufanii na arrabsitanuu isin ga'a. Hagam hagam isin danda'e arraba keessan kana bara yoo ta'e, waggaa 2f isin danda'e arraba isin na arrabsitan. Isin warra dhiiraa dhalaan gosti gosa kiyyanarraa fuutanii gara biraatiin na galchitanii bar. Isin akka waan gan dawoo teessanitti galuu, dawoo teessanitti akka waan galuutitti gosa warra namarraa fuudhee Oromoo kutaa biraatii namaa galchuu jechaadha isin. Walloon maal ta'u, akka nama waan namarraa ta'u, waan namaa ta'u tokko hin beeknetti yoo isin lafa laftan nama jala dhuftanii yoo isin nama arrabsitanii, anatu muka isinitti caccabse. Warabbal kaabaa, isin hin dhiisan. Maqaa keessan dha'ee liveii irratti yoo isin dhuftanii arrabsitan, ijoollee kutaa kamii yoo taatan mullucci godhee isinitti hime, arrabsee isinitti hima. Yoo kutaa kiyya irraa dhaladhe, gosa irraa dhaladhe kabaje, diqaalaa kabajuu qabaadha, diqaalaa mukatti cabsuu qabaadha. Oromoon qulqulluun aslan uumattillee Oromoon qulqulluun nama arrabsitu hin jirtu. Abbaa fedhe Oromoon qulqulluun hin arrabsitu jala deemte. Ilmaan diqaalaati ta nama jala deemtee nama arrabsitu. Ilmaan abbaan rimaan fuudheetiin horii eeysifateetiin guddisee rakkinni biyya alaa kana fide jechuudha. Haadha wajjin, ilmaan abbaan haadha wajjin fuudhe. Rimee lagaa. Dee warabbi, miidhaan nama, miidhaan odoo nama miidhe arraba keessantuu nama miidha. Wallaahi billaa, adaba keessan godhadha. Namaa miti, Oromoo kutaatii miti, sheexaan irraa yoo dubbadhe wanti isin naqe tokko illee hin jiru. Ana nan beeytan, tokko keessan kolkolleen Arsii ta'uu na beeytan malee nan beeytanan. Arsi jedhee ani eega himadhe, an Arsii jedhee eega himadhe, arsooma kiyya himadhe, arsooma san fuudhuuf yaalii gootan isin. Oromoon takka yoo jedhan kanaaf kijiba jibbaa bar. Kijibeetini nama wajjin hin jiraadhu. Dhugaa dubbadhe akka ilmoo namaatitti nama wajjin jiraadha malee kijibee nama wajjin jiraadha. Oromoon takka odoo taate, gaafii qaba. Oromoon takka odoo taate, yoo an Oromoo Walloo irraa dubbadhu maaliif na arrabsiti Oromoon? Maaliif na arrabsiti? Mee maaliif na arrabsiti namnummaan uummanni Oromoo kunneen yoo an Oromoo Walloo irraa dubbadhe? Erga Oromoon takka taate, tokkommatti erga amanani, Oromoon takkitti, Oromoon takkitti. Ana kanaafi akka lafee kokkeen na rakkatteetitti kijibni Oromoo gannaa lixuu didaa bar. Oromoon takkitti jettanii itti amantanii. Silaayyuu kolkolee dhageeffadha, kolkolee nama arrabsitanii jechaadha, gola feete kutaa feete ta'e. Silaa Oromoon takkittidha. Walloon Oromoo miti? Yoo ani waan Walloo dubbadhu maaliif keessaaf duubaan na kortan dhuftanii maan arrabsitan? Maaliif na arrabsitan? Isin hagam uf ijaartaniitiniin, isin hagam uf ijaartanii, dhiiroma keessaniin uf ijaartanii, of ijaartanii, isin uf ijaartanii asin isinitti isin wajjin dhaabbatuu dhabe moo? Ha, anatu isin ijaara, isin anatu isin ijaara. Ummata diriirfatuu malee dachaafatee taa'ee hin beeyne jechuu. Anatu, ana takkittitu isinirraa dubbatee, ana takkitti isin ijaara. Yoo isin ruka keessan ka diddiriiru gad diriirfattan ol sabassabatuu dadhabdan, anatu isin ijaara moo isin uf ijaartanii Roomaa Muhammad isinii wajji dhaabbatuu didde? Maal barbaaddan? Haadha keessanitti isin haa himan takka takka dee. Warabbi maqaa keessan isin waamee daaraa isinitti hafa. Yeroo biraatiif takkittiin teessan maqaa kiyya na dha'uu hin dandeettan. Doktor Rishaa jala deemte kolfita. Ha, qubaa qabaadhaa jechuudha. Odoo nama namni, odoo nama namni marii namaatiin, jecha namaatiin, yookaan namni funyaan qabee akkanatti akka nama tokko tokko nama ashkarakkaru ka ta'u taate qaatana deebiftan homaan dandeettan. Garuu ana haadha abbaan kiyyaa waan hin balleessa dhaqee balleessa jedhe san ijoollummaa kiyyaanuu haga na sossobatanitti waan badii san hin dhiisu. Waan hin balleessa dhaqee, waan fuudhee balleessa waan jedhe san fuudheetuma balleessa. Maaliif waan fedhen ta'an kana amma nama gana ga'u kana deebisuuf haadhaaf abbaan kiyyayyuu waan irraa qabdee nan dandeettu. Itti dunuunfadhe taanaan hin sarbu waan sanarra. Doktororri gurra qabattee gurra qabatu baatte dantaa keeti, dantaa mataa keetiiti. Kolfitee kolfu baattee, gurra qabattee, ija qabattee, funyaan qabattee, afaan qabattee, atillee dantaa mataa keetiiti, rakkoo keeti. Akkasii ani ka irraa dubbatu barbaadu ka dhufee fi aarii asii jalatti dhufanii na arrabsantuyyuu karaa na dabarsee. Ani akkuma mataa duree kiyyatti barreeffadhee dhufetti waan Oromoo Walloo irraa dubbatu edha. Oromoo Walloo walla, Oromoo Walloo irraa na dhooggitan hin dandeettanii. Gattaa'a walla, gattaa'a isiniin jedhe, gattaa'a, lafa gattaa'a, suutatti tarkaanfadhaa. Kanaaf Oromoon takkittii miti, Oromoon tun hedduu. Oromoon bakka bakka jirtutti haa dhaabbattee uf laaltu, Oromoon bakka jirutti ufaa ijaartu wanti jedhamuuf kanaaf bar. Oromoon takka odoo taate, namni tokko gabbayee waan Oromoo tokkoo yoo ka dubbatu taate, duulli maaliif namatti banama? Duulli maaliif nama banama? Kana boodarra akka gaaritti irra deebi'ee dhukkee isinirraa kaasee isinitti hima. Warra waa namaan jedhuuf garuu an amma ka dubbatu hedu waa'ee ummata Oromoo Walloo dubbatu heda. Ijoolleen keenya, ijoolleen Oromoo Walloo, na dhaggeeffadha. Wanta an irraa dubbatu hedullee waa'ee ummata Oromoo Walloo maal inni yoo jettan, waa'ee lola amma deemaa jiru kanarraa dubbatuu barbaadaati. Waa xiqqoo isii dubbatuu barbaada. Waan Oromoo Walloo irratti booda deemu, waan Oromoo Walloo boruu booda miidhaan irra ga'u yoo ta'es yoo ta'uu baates, ammuma boonneeti hirmii tufannee galaa boonnee fi lafa kennaa jechuudha ummata Oromoo Wallooti. Ummata Oromoo Walloo, lola amma deemaa jiru kanarratti yoo dhagahin illee dhaggeeffadha. Hayyuu jala deemaa.